bakka nuti itti argamnu magaalaa Jimmaa keessatti bakka buqqaatonni ilmaan Oromoo Harargeerraa yeroo darbu buqqaanii gara godina Iloo Abbaa Booraarraa ammoo gara Jimmaatti dhufanii dhoksiifamanii bakka jarri itti argaman bakki kun. Egaan bakki jarri itti argaman baay'ee waan nama gaddisiisu yeroo ammaa kanatti yeroo dhukkubni COVID-19 yookaan vaayirasiin koronaa addunyaa yaaddessaa jiru keessatti haalli jarri keessa jiran bakka walitti qabama tokko keessatti namoota 8-9 walitti qabamanii rakkoo hamaaf saaxilamaa akka jiran argaa jirra. Kanaaf qaamni dhufee asitti isaan laale ni jira, qaamni dhufee furmaata kenneef ni jira kan jedhus gaafanneerra. Gaaffii wanta nuuf deebisan isaanumarraa kallattiidhaan dhageenya. Mee eenyu siin jedhama kaakee? Naajira. Bakki kun amma nama meeqaan jiraattu as keessa? Mee bakki keessa? Ilmoo daa'ima baattaa? Mee bakka kana keessa nama meeqaan jiraattan? Abbaa warraa sadiin as keessa jiraattu? Abbaa warraa sadii jechuun ijoollee nama meeqa walii gala? Ijoolleen nama sagal. Walii gala nama sagaltu bakka kana keessa jiraataa jechuudha? Qaamni dhufee asitti isin ilaalee jechuudha deeggarsa isiniif godhe jira? Qaama sadii ilaalee deeggarsa nuuf godhe jiru mootummaan ammoo ji'aan kiiloo 15 nuuf kanna. Kiiloo 15 jetti? Baatii tokko keessatti kiiloo 15 qofa isiniif kennaa jechuudha. Garuu miidiyaarraa kan argaa jirru jechuudha. Kumtaala garaagaraa jechuudha kan jarri feesbuukii irra naannessan argina. Kun haala isinitti jirta yeroo dhufnee arginu baay'ee waan nama gaddisiisudha. Egaa kanarratti waan jettu qabdaa gabaabsite? Kumtaalli nuuf kan namuun jiru. Wanni nuuf kan namaa jira ji'a kiiloo 15 abbaan maatii 4:51 fudhate. Akkam jirtu eenyudha maqaan keessan? Dugaatir. Sagalee keessan ol fuudhamee bakka kana nama meeqaan jiraattu? Abbaa warraa meeqa jiraa bakka kana? Abbaa warraa lama maatii ja'an qaba. Maatii ja'an bakka ta'u kana keessa jiraattu jechuudha. As keessatti qaamni dhufee isin ilaalee bakka kanarraa isin jijjiiruudhaaf furmaata kennuuf jedhanii jira. Furmaannoo maan jiru jechuudha? Asitti dhufee qaamni deeggarsa isin godhaa jiru illee jiru. Abbaa warraa lamaa jira iddoon kanarra. Maatii ja'an wajjin maatii ja'an qaba. Mee maal jettu uummata Oromootti maal dhaammattu? Maal akkanatti kan gatamlee iddoo kanatti gatamlee akka qoshaashaatti gatamlee jira. Ayyee kanaaf ergaa keessan gaafa uummata Oromoo biraan isiniif geenyaa nutiis gara kana kan dhufeef jechuudha. Yeroo darbes dhufee isin ilaalee karaa sagalee bilisummaa Oromootiin akka isiniif darbu godheen ture. Ayyee. Tole egaa nuti ergaa keessan dabarsuudhumaaf isin bira dhufne galatooma. Eenyu siin jedhama maqaa kee? Nama meeqaan bakka kana jiraattu? Abbaa warraa lama. Bakkattoo kana walii gala daa'immanii fi abbaa warraa meeqatu galaatu? Daa'imman meeqa? Ati meeqa qabu? Daa'imman afur. Asitti namni dhufee isin ilaalee waa isinii deeggarsa godhaa jiru jira? Namni illee akkasi nasii baatu waan tokko isin ilaalee hin jiru jechuudha? Waan hin jiru. Hayyee egaa nuti mee uummata Oromootiin maal jettadha? Ergaatti dhimattu qabdaa? Wanni kun uummata Oromoo hunda bira waan ga'uuf maal jettaa mee dhaamsa keettidha uummata Oromoo uummata keetti jechuudha? Haati ilmaan afurii kun utuma isheen dhukkubsattee ciistuu itti goree yeroon gaafadhu haala keessa jirtuuf waan keessa jiranu sirriitti naa ibsuu hin dandeenye. Waan fayyaa ishee guutuu hin ta'iniif rakkoolee ishee irra ga'aa jiruuf hawaasa bakka kana qubatee jiru rakkoo maalii akka irra ga'aa jiru irraa baruudhaaf itti goree gaafadhullee haasa'uu hin dandeenye. Egaan ilmaan Oromoo baha Oromiyaa irraa buqqa'anii godina Iloo Abbaa Booraa kan turte yookaan yeroo ammaa kana Buunnoo Beddellee keessatti kan waamamtu irraa buqqa'anii gara bakka dhaloota isaaniitti deebi'aa osoo jiranii magaalaa Jimmaa keessa qubachiifamanii kan argaman yeroo ammaa kanatti magaalaa Jimmaa keessatti rakkoo hamaaf saaxilamaa jiraachuu isaanii afaanuma isaanii irraa dhageenye jirra. Ilmaan Oromoo kunniin yeroo adda addaatti gargaarsi garaagaraa godhamaa fi jira jedhamee miidiyaa irratti propaganda ta'ee yeroo odeeffamu
ni agarra. Garu qaaman dhufne ilmaan Oromoo baha Oromiyaa irraa buqqa'ani magaalaa Jimmaa keessatti bakka tokkotti walitti qabamanii jiran kana yeroo dhufne qaaman haasofsiifnu wanti miidiyaa irraa dhageenyu yookaan arginu fardaaf lafa akka ta'e hubanna. Kana malees waan nama gaddisiisuu fi waan nama baay'ee qalbii nama cabsu bakkoota xixiqqoo walitti qabamtee ijaan argitanu akkasii keessa maatii nama afur nama lama nama sadiin galu abbaa warraa lama sadii afur waan akkasii jechuudha. Abbaa warraa tokko ilmaan ja'a shanis sadiis kan qabu as keessatti argama. Yeroo ammaa kana keessatti dhibeen hamaan addunyaa raasaa jiru COVID-19 yookaan koronaa vaayirasiin yeroo inni itti uummattoota addunyaa lubbuu galaafachaa jirutti hawaasni Oromoo baha Oromiyaa irraa buqqa'anii magaalaa Jimmaa keessa qubatanii jiran kun waa'ee dhukkuba kanaarraa yeroon gaafadhus waan tasa nama ajaa'ibee hin dhiibne tokkoon irraa dhaga'e. Isaanis waa'ee dhukkuba koronaa vaayirasii kana irratti namni hubannoo isiniif kenne hin jiru maaliif akkasitti walitti siqxanii teessu jedhee yeroon gaafadhu homaayyuun dhageenye waan koronaa jedhamu hin dhageenye naan jedhan afaanuma isaaniirraa haa dhageenyu. Maatii meeqa kan mee bakka kana kan jiraate? Bakka kana abbaa warraa meeqa galaa isin hin jiru? Abbaa warraa sadii asitti gala. Mee waan dhukkuba amma vaayirasii koronaa amma dhufe kanarratti namni dhufee hubannoo isinii kenne jira? Dhukkubumti kun dhufee biyya kana seenuu isaa namni isinii hime jiru jechuudha. Akkasumatti jaljettanii walirra jirtan yeroo ammaa kanatti dhukkubni kun wal tuttuquudhaan darbaa walitti dhiyaachuudhaan harka wal fuudhuun illee yeroo dhorkamu keessatti meetira lama lama walirraa fagaadhaa jedhamee yeroo himamutti namni isinii hime jiru jechuudha. Ajaa'iba! Baay'ee waan nama gaddisiisudha. Mee waan kana gaa uummata Oromootti illee isinii dabarsinee akka uummanni Oromoo sagalee isinii ta'uudhaaf waan kana waraabuu dhufe yeroo darbes waraabee gara sagalee bilisummaa Oromootiin dabarsaatiin ture. Mee dhaamsa qabdanu mee maal jettu uummata Oromootti maal dhaammattu uummata keessanitti? Wanta akka lenta nu geesse hin jiru. Hayyee! Mee dhaamsa qabdanu mee maal jettu uummata Oromootti maal dhaammattu uummata keessanitti? Wanta akka lenta nu geesse hin jiru. Hayyee! Kara mootummaa irraa jechuudha. Hayyee! Baatiitti kiiloo 15 isinii kennu jechuudha. Ajaa'iba rabbiiti! Hayyee jabaadhaa gaa rabbi isin faana ta'uu ergaa keessan uummata Oromoo biraan isiniif geenya. Bakka kana keessa nama meeqaan galtume? Jechuun asirratti wanni si waraabaa jirru uummata Oromootti ergaa kana isinii dabarsineeti. Abbaa warraa nama meeqaan bitatanii guutanii fakkeenyaaf ammoo. Abbaa warraa lama faa sadii faan jiru. Asitti immoo wanni deeggarsa isinii godhaa jiru bakka kanaa isin baasuudhaan wanni furmaata isinii godhaa jiru jira. Homaan jiru jechuudha. Akkasuma jiraataa jirtan yeroo ammaa kana dhukkubni tokko addunyaa raasaadhaan vaayirasii koronaa dhukkuba kanarraa. Ofitti ibsanuuf namni hubannoo dhufee isinii kennaa jiru jira? Uummata kanarra illee quban qabdan jechuudha. Hin dhageenyes jechuudha. Bakka kana keessa nama meeqatu jiraata? Abbaa warraa tokkoo fi ijoollee sadii jiraata. Nama shantu bakka kana jiraata jechuudha. Golgaa sharaa waan ta'eef inni kana keessa. Maatii wajjin nama shanii as keessa jiraata. Abbaa warraa lamatu as keessa jiraata jechuudha. Maatii shan waliigala maatii shantu bakkittoo amma argitan kana keessa jechuudha. Abbaa warraa lama jechuudha. Walumaagala namoota kudhan jechuudha kan as keessa jiraatu. Abbaa warraa lama jechuudha. Maatii shan kan ofirraa qaban jechuudha. Egaan haalli jarri keessatti argaman ilmaan Oromoo magaalaa Jimmaa keessa qubatanii jiran haalli isaan keessatti argaman akkuma isin amma argaa jirtan yeroo dhukkubni kun addunyaa
rasa jiruti ilman oromo nama isan lalu dabudan aske satti rakko hama afsat lama akajiran baye wanna magadisu kesi ti argamu kuno yero ma kana argitan akasitti bakkato kotti walitti qabamani yero ciisan yero ma kana bakkota garagarat fagenye kesen egedda walirra sika kan jedamu media ledan afarfama yero jiruti kamni tokko fe asirra namni san lala jiru hinjir kanaf ilman oromo bakkota garagarat argamtan biyota amba fi biye keset kanen de gersa godu fi dandesen ilman oromo as kesetti rakkacha jiran bakka kanarra akajijir tanulle isingavanna bakka kana wana meka tujirata e sati ay namo namo bakka kana tujirata garam dibbi kana ra kan jirata bawra afur bawra shan baye na magaddisisa baye na magaddisisa ilman oromo baha oromia irra bukaani yero amma kana magala jimma kesatti argamanu hala hamar irra jiru hal ilman oromo kun kes jiranis hala kana jedani ibsun wanamati ulfatuda hala ilman oromo magala jimma kes jiran kun ittijiran gababse bifakanan hanganaf dandaame isin dawachisu yalitin jira ilman oromo baha oromia anno bakaduran lagani buddatin ra bukani dufani magala jimma kesetti yero qubatani argaman kana kesetti hal isa yero amma kesetti argaman te girsa yero addadda modumman godatin jira gede media le dan deddebar yero kunda ni agarra garu gafa qama dufne kesetti ne ilalle jennu womato kulle hal jirit jiran baye hal na magadisisa kanesa kesa akajiran argat jirra kanaf ilman oromo bakkota addaddaatti argamtan kan oromummaan isinitti dhagaa mootummaa irraa uummata tokko hin eeginaati akkasitti ilman oromo kanaaf akka birmattanu waamicha kiyyan isiniif dabarsa jechuudha.